Tii fi warra alagaa isin wajjin jiru wajjin maqaa halkanii guyyaa nu balleessitanii itti jabaadhaa maqaan keenya onnee ummata keenyaa keessa jira hin sodaannu propagaandaa itti afuufaa jennaan. Warra Oromoo jibbu Oromiyaa diigee Itoophiyaa lumuxxii ijaaru wajjin qubee walitti kaayattanii nutti jirtanii gaa'ila gaarii isinii haa godhu itti jabaadhaa jennaan. Warri sirna nafxanyaa ol deebisuu barbaadu birrii biliyoona walitti guuraa jira. Kaadree ofii ittiin haa sossobdu malee qabsaa'ota Oromoo chirichaaroon hin bitattu kana isiniif hin mirkaneessa jechuudha. Gorsii fi dhaamsi ani deeggartootaa fi paartii warra biyya bulchuuf qabu. Qabeenya guddaa qabdan. Naggaadee doorsiftanii, miseensarraa guurtanii, mootummaarraa hattanii, biyya alaatii maqaa keenyaan liqeeffattanii ka qabdan. San isiniif Rabbi itti wal gaafata qabeenya qabdaniin hanga dandeessan nama bitadhaa. Rakkoo irraa hin qabnu kana. Caasaa mootummaa qeerroo wayyaanee irraa ari'ee harka isin kaa'e isin harka jira. Odoo haqallee ta'uu baattanii itti fayyadamaa sunillee nu yaachiftu jennaan. Miidiyaa mootummaatii fi warra alagaa isin wajjin jiru wajjin maqaa halkanii guyyaa nu balleessitanii itti jabaadhaa. Maqaan keenya onnee uummata keenyaa keessa jira hin sodaannu. Propagaandaa itti afuufaa jennaan. Maallaqaan nu caalanii dhaaba mootummaa harkatti galfatanii hattuu fi booyyee jigii hammatanii filannootti haa seenanii yoo kanaan nu caalanii nu mo'atan tsax lax jenneet mo'amnee harka kenninee akka akka mormituutti itti fufna. Wanni hin fudhatamne garuu wanni hin fudhatamne. Mootummaa harkaa qabna jedhanii miseensota keenya hidhuun, aangoo harkaa qabna jedhanii hogganoota keenya ajjeesuuf doorsisuun, waajjiroota keenya banuun never kun fudhatama hin qabuu jennaan. Beektaa garaa na nyaatanii. Mee waaqa isin uume sodaadha. Ummata Oromoo waggaa 50 Hayila Sillaasee irraa haga Mallasaatitti mootummaa tan harkatti kaayatanii Faranjii haga Chaayinaa, Araba haga gurraachaa sadaqaa kadhatanii tumanii hidhanii ajjeesanii of duuba deebisuu dadhabani. Warri kaleessa wayyaanee jalaa bahe kuni ajjeechaan ajjeechaan sodaachisuun of duuba deebisuu danda'a. Waan tokko hin sodaatinaa. Never doubt ummata Oromoo. Ummata Oromoo dhibbaa dhibban itti amanaan. Ummata dhugaa qabu akka ta'e. Ummata tokkummaa cimaa qabu akka ta'e. Shufuroon gandaaf amantiin fiffiidu. Gabayaan Oromoo isinitti himu. Itti himaa warra of wallaale kanatti. Gabayaan Oromoo jaldhaabni Oromoo jaldhaabni Oromiyaa liishoon isaa dhiiga qabsaa'otaatiin tolfame. Girgiddaan isaa muyni isaa lafee goototaatiin dhaabame. Abadan abadan jumlaa malee chirichaaroo hin bitatu. Kana itti himaa. Nun hidhan jechuufi miti. Waajjira keenya hin cufan jechuufi miti. Nun ajjeesan jechuufi miti. Moojii warra amata 100 nugusa ta'uu barbaaduu malee nuti du'uufis hidhamuufis dhabamsiifamuufis qophii qabsaa'ota nuti. Qabsaa'aan Oromoo bolola aangoo hin qabu bolola bilisummaa malee. Bilisummaa uummata isaa malee. Dhugaa uummata isaa malee. Tarsiimoo qabna. Tokko yoo hidhan kumaatama itti hiriirsina. Tokko yoo ajjeesan kasan daranii jala jalaa itti ol baafna. Abaddan abaddan waan takka beekuu qaban. Ji'a as deemu filannoo as deemu kanarratti jaalatanii jibbanii wixxifatanii ka danda'an nu keessaa ajjeesanii hidhanii ummanni Oromoof Oromiyaa akkan isin argu kanattin arga. Mootummaa isaa ta'u inuma filata bakka. Inuma filata. Kan ammoo dhaatuun hin goonu beeytu. Wal beeyna bar. Wal beeyna. Amma isaan maal yaadan beeytu? Miseensa 7 miliyoona qabnaa jedhan. 70 kenna caala onneef dhugaa qaba. Doolaara biliyoona qabnaa Arabaaf Chaayinaaf faranjiin nutti kennanii jedhan. Midhaan qunnaa takkaa gabaree kennati caala hin sodaatina. Waggaa lamaan biyya kana galle kana jala deddeemnee waggaa siree jalatti qabnu. Ciraan biree siree birallee ijaaraa turre beeki. Isinitti himu biyya tana qabalee irraa haga federaalaatti qabsaa'ota Oromoo ijaarree jirra. Hin sodaatina, hin shakkinaa. Nama 500,000 hidhuudhaaf qophii qabnaa jedhan. Yoo manni hidhaa ga'eef horsiisaa jennaan 15 miliyoonatti. Dhugaa rabbii isinitti himuwan. 50 miliyoona kana yoo hidhan abadan abadan Oromoon inuma bilisoomti. Mootummaa isii ta'u inuma jaarratti kuni uma. Wanni an dhaamu isinitti. Wanni nama hundaaf biyya kanaaf ta'u, wanni nama hundaaf ta'u, nama hidhuu dhiisa. Nama hin doorsisinaa nu sodaan qaata nu keessaa bade onnee hin qabnu diilolloofne nu. Ajjeesuuf illee rakkitina uummanni kun akka cirrachaati hin dhumu jala jala wal horaa jira. Ganda gandaan qoqqoodna jettanii irra hin deeminaa ganda hundattuu isuma saamaa jirtanii saamamaa akka jiru hin beeka. Hattuuf sagalee hin kennu kana beekadhaa. Wanni nu hundi itti of qopheessuu qabnu. Homaa akkanuma wixwix jetti malee filannoon hin godhama. Filannoo kanarratti wal falmina, wal dorgomna, Oromiyattis Itoophiyaattis mootummaan hin filama. Filannaan godhamu wama lama. Oromiyaa keessatti warra Oromummatti amanu, ummata Oromoo abdatu, waan keessa dabarre beekuu fi gatii itti godhu gara tokko. Warra ummataa kabajaa hin qabne, qawwee wayyaanee kun baay'ee irraa fudhattee caccabaa asitti dhiifteef kana abdatu. Warra obboleeyyan ufii oorrutti gadi baasuu didee ollaarraa jigii kadhatu kana jidduutti godhamti. Sadarkaa Itoophiyaatti warra sabaaf sablammoonni wal qixxummaadhaan qa'ee rabbi isaanii kenne irratti ka qabsoof aarsaa guddaadhaan deebisanii ijaarratan irratti Oromoon Oromiyaa irratti Somaaleen Somaalii irratti Affaar Affaar irratti Sidaamni Sidaama irratti Amaarri Amaara irratti mootummaa isaa ta'u filate seera isaa ta'u tumate imaammata tarsiimoo isaa ta'u bocate guutuu guututti total full self rule akka naannootti tokko. Sadarkaa federaalaatti naannoleef ummanni akka baay'ina isaaniitiin akka gumaata diinaggeetiin aangoof diinagdee sadarkaa federaalaa qooda isaaniin godhu qoodatanii Itoophiyaa eenyummaa garee tokkoo qofa osoo hin ta'in sabaaf sablammootaa calaqqiftu. Ka akka tokko awwaaltee ka biraa ol calaqqiftu osoo hin ta'in kan hunda fakkaattu. Ni jaarranna. Ni jaarranna jechuudha. Karaan sirrii kana. Karaan jallaani karuma jallaa kareetti deebi'uudha. Isinitti himu, karaan Minilik biyya kana hin taane. Karaan Hayila Sillaasee hin taane. Karaan Mangistuu kan nama fixuu hin taane. Karaan Mallasaa kan nama qoqqooduu biyya saamuu hin taane. I don't know. Karaan kama Oromootitti ta'a jarana. Kama qabsaa'ota Oromootitu ta'a. Yeroon yeroo Oromoon kaayyoo Minilikii ka olaantummaa garee tokkoo jalatti Itoophiyaa lumuutti ijaaran, tarsiimoo Mallasaa ka saamichaaf qoqqoodaan biyya bulchan itti ijaaranii miti. Karaan Oromoon ummata gadaa ta'uusaa, ummata dimokiraatawaa ta'uusaa, ka haqa ofii malee ka ormaa hin barbaanne ta'uusaa ofiifis warra biraafis itti markaneessuudha. Kanaaf ammoo ga'umsa gahaa qabna, hoggansa gahaa qabna, tokkummaa cimaa qabna, dhugaa qabna. Ummanni keenya nu bira jira, Rabbis nu gargaara, hin shakkinu, filannoof qophaayaa. Waan ani isinitti himu, jarri amma maal barbaaddi? Isin tuttuqxee jeequmsatti isin seensisuu barbaaddi. Hin godhina. Hiriira baafataa jirtimi? Haa baafattu, hin jeeqina. Isinuu firii shan argatti, san salfii haa godhattu, inuu itti dabala, harka dhayaaf rakkoon qabdu. Isinitti hime. Nuyi mirga keenya hin tuqinaa jenne malee mirga namaa tuquu hin barbaannu. Hin tuqinaa isaan. Gaafa keenya immoo tuquuf itti hin dhiifnu. Kanaaf walitti deemnee bal'inaan mari'annaa. Waan tokko hin shakkinaa. Xurreen irra jiru xurree dhugaati. Xurree dhiigaan dhufte. Dhara keessaa of keessaa hin qabnu. Kaayyoon keenya xaliila ifa. Tartiimoon keenya ni mo'ata. Tokkummaa keenya cimsannee murannoon gara fuulduraa adeemnu isin jaa, warra Sabbataa, galatoomaa, isin jaaladha.